Waggaa 1495 dura gammoojjii addunyaarraa cittee addunyaan quba hin qabne, tan laga keessa yaa'u hin qabne, ta jidduu gaaraatti awwaalamtee teknolojii fi qaroomina irraa dhokatte, gammoojjii gooftaan isii uume Rabbiin samii gubbarraa isii quba qabu malee addunyaan quba hin qabne, ka itti facaasan hin biqille, ka qotanii bishaan keessaa hin baane bishaan tokko malee, gammoojjii dhukkooytuu awwaaroftuu san keessatti mucaan tokko dhalate. Mucaan kun isaa ulfa baatii jahaa abbaan duniyarraa godaane. Erga inni dhalatee addunyaa tana arge baatii waggaa 6 gaafa inni gahu haatillee addunyaa raggattee biraa deemte. Intala takka jirti, maqaan isii Barakaa jedhamti. Itiyoophiyaadha. Seenaa keessatti maqaan isii Ummu Ayman jedhamuun beekamti. Ummu Aymantu haadha mucaa kanaa wajjiin eessuma isaanii dubbisuuf biyya Yathrib. Yathrib jechuun ismun min asmaa'il madiinati munawwara alaa saakinihaa afdalu salaati wa azka tasliim. Dubbisuudhaaf achi dhaqan. Ummu Aymanii fi haati mucaa xiqqaa. Mucaan kunis gaafa san akka raajii ta'ee wajji jira. Madiinaa keessa bubbulanii fira isaanii dubbisanii yeroo deebi'uudhaaf karaa qabatan iddoo bakka Abwaa jedhamutti dhukkubni haadha mucaa xiqqaa kana duniyarraa galchu achumatti qabate. Achuma ciiftee miila isii diriirsitee ulee jiruu duniyaa itti erkataa turte achi gattee erkatte gara aakiraa. Ummu Ayman isii qofatu wajji jira. Laysa cindahum rijaal. Namni dhiiraa bira hin jiru. Awwaaluuf qabriin qotamuun dirqama. Ummu Ayman mucaa xiqqaa kanaa wajji koottu haadhatee awwaallaa jettiin. Mucaan xiqqaan kun du'uu hin barre, jiruullee hin barre, du'allee waan jedhamu hin barre. Haati numa ciiftee rafte malee waan ruuhiin keessaa baate hin se'u. Akka gaafa Suuriyaa waggaa 6 dura ija kiyya kanaan arge, miidiyaan addunyaa mul'isee haadha boombiin dhahee ajjeesee ciifti, ijoollee waan haati jirtu seetee irra ciiftee hooti daa'imni. Kana mudanne ummanni Muhammad. Koottu haadha kee awwaallaa, koottu na wajjin qoti qabrii jetti. Ummaan ni raftee bar jedhaan inni. Osomaa inni akkas jedhuun qottee namni naannoo Madiinaa dhayxan tabba gubbatti waan akka lafa ol ka'aa tokko jira talli jedhaniin. Talli jechuun afaan Oromootti tulluu jechuudha. Afaan Arabiitti talli jedhanii. Tallii sanirraa yeroo ammaa jijjiiramee jira qabriin sun sababa bishaan irra gadi yaa'uuf qotee baasa jedhanii jijjiiran seenaa keessatti. Awwaaltee qabrii keessa keessee mucaa qabattee wayita isiin kaate gara Makkaa galuuf. Ummii haadha tiyya essatti gatee deema an hin deemu osoo inni jedhu dirqiin fuutee Makkattiin galte. Mucaan gosa Banii Sa'ad Haliimata Sa'diyyaa birattis guddatee waggaa 8 ga'e. Akaakayyutu ofitti qabe Abdul Muxxalib. Mucaa yaa'a seenaa jijjiire, ka addunyaa kanarraa dukkana saaqe, addunyaa dhooqaa fi dhoqqee keessa turte baasee, addunyaa rifeensa hin ciranne, ka qeensa hin muranne, qaama hin dhiqanne, uffata hin jijjiiranne. Mucaan ganamaan xaahira, hin mucucaanne, dhoqqee keessa hin buune, yoo rafee ribaa ka'u iji isaa hin coomma'u jedhan. Waan kuulatee ribaa ka'e fakkaata jedhan. Yoo rafu hin gororu, wayita daa'imummaa gororri afaan hin jigu jedhan. Ijoollee wayita raftu hin gororti. Takkaa gororee hin beeku Rasuulli Rabbii Nabi Muhammad. Yoo rafu ijji isaa kun takkaan xuraahu jedhanii wayita ribaa ka'u. Yoo itti siqanii ulatan qaamni isaa kun ni urgaaha jedhan wayita ijoollummaa. Wayita ijoolleen taphattu nutu taphaaf hin uumamne jedha jedhan. Haliimaa wayita jettu wayita ifaan mana keessaa badu fuula isaa ibsanne jetti, fuula isaatu ifa salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Halkan tokko tokko gad na baaseeti mucaa xiqqaa waggaa saddeetii koottu mee gara samii kana laallaa jedhee urjii laalaa bulla jetti Haliimata Sa'adiyyaan. Harma hoosifte bar. Ammoo kabaja ulfina Rabbiin ummata Itoophiyaa Habashaa ummata kanaaf kenne keessaa tokko namni addunyaa keessaa tokko Nabi Muhammadiin hoosise dubartii Itoophiyaati. Allahu Akbar. Ummu Ayman. Ata'rifuuna Ummu Ayman? Gaafa erga haati duniyarraa deemte Nabi Muhammad. Hiya ummii ba'da ummi. Isiin haadhatii erga haati tiyya na biraa godaante isitu haadha naa tahe jedha Rasuulli Rabbi. Manguddoon takka dubartiin dulloomte ijaan hin agartu ulee dhadhaabataa dhufte. Rasuulli Rabbi jalaa goraa jedhan. Manguddoo tana jalaa goraa jedhan Rasuulli Rabbi. Eenyu si isiin jedhan. Deemaatuma dhuftee Nabi Muhammadiin bira gatteettee harka isaanii qabdee Muhammad numa jirtaa jetteen areeda isaanii gara qaqqabdee si eenyu jettiin sahabaan hin beeytani isiin bara haadha tiyya erga haati tiyya duniyarraa deemti Ummu Eeymani jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abaa Bakr Siddiiq, Umar ibn al-Khaxaab eega Nabi Muhammad duniyarraa deemanii mana isii dhaqanii isii ziyaaran. Isii yoo jara agartu hin bootti. Gaaf tokko boottee maa boosse jennaan akkam hin boonne du'a Nabi Muhammadii wahiin samirraa nurraa cite jette Ummu Ayman. Dubartoonni keenna fakkeenya isii ta'uu qabdan malee ta Tiraampii fi Obaamaa deettee miti fakkeenyi keessan. Ummu Aymaniin ta'uu qabdi. Rabbiin dubartoota akkasii Rabbi isin haa taasisu. Gaafa kaan ganda tokko dhaqanii ganda tokkotti da'waa godhanii ummanni hamma tokko ta'e fudhatee fi itti gaafatamaan ganda sanii garuu gubatee garaan isaa akkamitti Muhammad na harkaa ummata saame jedhee wayta Nabi Muhammad gaala gubbaa bahan laal gaalli gaala gaalli lafarraa dheerinni isaa meetirii lamaaf cinaadha. Rasuulli gaala gubbaa haa bahan eegee ulee isaa qabatee gaala isaanii garaa jala waraanu. Wayta gaala garaa jala waraanu gaalli utaalee Nabi Muhammadiin lafaan dhahe. Fasaqaxa alaa baxnihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Garaadhaan lafa dhahan Nabi Muhammad gaala sanirra. Akkasuman lafa dhahan. Ni beeytan gaafa dubbii Xaa'if. Naaf haa tumsan jedhanii biyya sani baqatanii gabraa fi ijoollee zeeroo gandatti itti yaasanii miila cabsanii miilli isaanii osoo dhiigu osoo of hin beekiin jedhan Rasuulli Rabbii. Qixxee gandaatti of beeke jedhan qaamni kiyya kun ofuu na wallaale jedhan. Yoo an gubbaa kiyya kana laalu malaa'ikaan tokko Yaa Muhammad ajajamnee dhufne. Ajaja keenna kana yoo ati nu hayyamte qofa galmaan gahuu dandeenya. Ummata si rifachiisee si dhahe kana waan ati taatellee, waan si mudatellee arge. Rabbiin kee isatu nuuf si erge, siif nu erge. Yoo ati nu hayyamte gaara lamaan gurguddaa Xaa'if jiddutti argamtu kana walitti gombifnee ummata kana haa galaabbannu, haa galaafannu jennaani. Laa wallaahi jedhe. Unzur ilaa rahmatihi wa ra'fatihi li ummatihi. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Laa wallaah innii la arju Allaaha an yukhrija min aslaabihim man ya'budu Allaaha wa laa yushriku bihi shay'a. Wallaahi lakki jedhe. Jara amma bar miilli isaa dhiigni cophaa jiraa bar. Dhiigni irraan qoorre irraan gogne hin xaraganne bar dhiiga. Osoo dhiigni asiin irraa jigu wallaahi hin tuuyxan jedhe ummata kana malaa'ikaadha. Ummata kana dugda isaanii keessaa nama laa ilaaha illallah jedhu Rabbi naa baasun mala jedhe. Salluu alayhi. Sallallahu alayhi wa sallam. Itti mari'atanii waltajjii gaafa kaan Ibliis keessatti hirmaate. An manguddoo baddaa kanaa dhufe malee nama ambaatii miti, nama ormaatii miti jedheen. Abaa Jahli fa'a yaada kennan. Manatti cufnee beelaan haa ajjeefnu Muhammadiin. Laa. Sagalee isaatu achi keessaan bahee ummata booji'a jedhe. Biyyaa baafnee harka hiinee haa fageessinu jennaan laa. Ummata walitti qabatee deebi'ee biyya kana nu harkaa fudhata. Yaada kaa yoon fidu Ibliis harkaa kuffisa. Ibliis suuraa namaatti ka har'a Ameerikaan itti mari'attu jechuu Ibliis. Suuraa namaatti deebi'ee manguddoo baddaa fakkaatee gaabii uffatee dhufee waltajjii Qureeyshii ka Nabi Muhammadiin ajjeesuu deeman keessatti argame. Ibliis. Sheyxaanni iccitii namaa baasa. Jinniin iccitii namaa baafti waan ati haasoftu. Gaafa kaan sahaabaadhaa waadaa walii galan nama 12 jinniitu ol bahee iccitii Nabi Muhammad dhooysaan mari'atan gaara gubbaa dhaabatee lallabe. Qureeyshitti himee harkaa baase iccitii Nabi Muhammadiin. Ibliis xabi'aa isaatti bakka namni itti argamu waltajjii Islaamni gaggeessu keessatti jinnii qaba. Iccitii wanni baasu yeroo hedduu nama qofa hin sehinaa. Jinniilleen iccitii baafti. Kanaaf yeroo marii, yeroo waltajjii, yeroo jaarsummaa taa'amu a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuun barbaachisaadha. Achi keessa dhufee taa'ee Ibliis yaada namni fidu hin ta'u kunillee faashil haadha wa haadha faashil kuffisee harkaa yaadni furdaan cimaan inni fudhate yaada namticha summiin qoma isaa waraanu fokkataa ummata Muhammad Fir'aawnu haadhihi umma Abuu Jahl unzur ilaa ismihi abbaa wallaalaa jedhe bara. Yoo ati maqaa isaa Amri jettee himte nam tokko hin beeku. Abuu Jahli abbaa wallaalaa jechuu kan wallaala dhugee wallaalli isa dhuge. Muhammadii wanni goonu gosti hundi wal gahee sayfii tokkoon bakka takka dargaggeessi irree jabaa waraanee ajjeesee achi dhiigni gumaan ganda hunda keessa facaatee namni gumaa wal gaafatu hin jiru. Tana haa murteessinu jennaan yaanni furdaan seenaa keessatti ejjannoo guddaa qabu kana jedhee Ibliis raayitii rakkine. Liyartakiba a'zama jariimatin fil kown yakka guddaa addunyaa tana keessa gaggeeffame Rabbiin Nabi Muhammadiin baase. Yakki Nabi Muhammadiin ajjeesu ol addunyaa gubbaa gaggeeffamu hin jira. A'zamu jurmin fi taariikh qatlu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fawaafaquu alayhi. Walaakin information Facebook walaa Facebook maaliin kun hin jiru. Jibriil sayyidanaa Jibriil sayyidul malaa'ika habiibul rusul dubbii Rabbii waytuma sanitti himee Muhammadiin halkan bahii deemi jarri mana marsitee si ajjeesuu deemti jedhe. Gaafa san mana san keessa Aliyyii wajjin bulee baqatee biyyaa bahee osoo Qureeysh isa ajjeesuuf balbala marsitee teessu inni immoo amaanaa isa bira jirtu Yaa Aliyyi amaanaan tun ta ebaluuti, amaanaan tun ta ebaluuti, amaanaa isa yaachiisa, addunyaan isa ajjeesuuf mana marsitee mana jala jirti. Inni immoo amaanaa tana galchi, namatu amaanaa bira kaahata ree, as-saadiqul masduuq, al-amiin, amaanaa tana ebaluun bira galchi, tana immoo ta ebaluu kenni, tanatti dhaamaa bule. Abii Jahli balbala jala jirti Abii Jahli fa ajjeesuuf. Thumma kharaja min Makkah gaara gubbaa bahee Makkaan achi ilaalee biyya isaa ta duraan keessa fiigu ta ijoollummaa san yaadatee laga isii ta keessa fiigaa ture san ta ijoollee wajjin keessa taphataa ture san gad ilaalee wallaahi yaa Makkaa Makkaan achi ilaalee imimmaan ofirraa xaragaa Rasuulli Rabbi. Wallaahi innaki la ahabbu bilaadillaahi ilay. Addunyaa tana keessaa biyyi Rabbiin jaalatu keessaa biyyi an jaaladhu yaa Makka sihi. Walawlaa anna qawmaki akhrajuuni osoo ummanni kee achi na baasuu baatee maa kharajtu minki abadan sirraan bahu rakkadhee sirraa deeme nagahaan naa turi Makkaa tiyya jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iccitii argamuu keennaa, iccitii uumamuu keennaa, iccitii du'uu keennaallee Nabi Muhammad nu hime sallallahu alaihi wasallam. Jaalala isaanii akka wayta dheebonnee bishaan dhuynutti Rabbi nu haa obaasu.